tuan macam tu kan mama cikgu kan show dia macam tu. Masih kalau masyarakat ni ada kesedaran kerana masih start kita ini gagal masih. Ni guru bil makan guru nyam. Juga amma fabain ada barat. Small in not just subat. No do madam tu you ko ba ko yo jadi makadaf na. Malaya kayo malumat atin macam sumana berbelu didilat. Abbaa jalaan si baasa jedhee tanan malee yooman si obse caaltuu koo yeroo ati nagattee deemtu mee maanaan bilbilin akkamitti jirti laata garaa sitti jabaatee si gurguruudhaaf inni jennaanan mee yoo harkaa baate jedhee tan akka achi deemtu eeyyame malee caaltuu koo daagana hunda badde jedhee si eegibee sin ergoon tureeyyuu silaa. Akaman ta'areeshi naa bilbilaan jirtu namun godha kaayini irraan dhagaa sagaleeshi akka isheen itti jirtu eessattan baraka ammash wayii caaltuu na cannaqa na dubbis maal ta'etti micoon koo nyaatti moo hin dhugdii akkamitti jiru laata jarri sun erga dheengaddaa naan bilbilli maalumaan godha akkamittan obsa makuma keen dhawan hojiidhuma keenyaadhaati micayyoo daa'ima gurgurachuudhaaf kaate si jalaa baasuufan kara biyya ormaatti ishee erge akka isheen si jalaa baatuuf jedhe argaadhuma kee nurra oduma si waliin jiraachuu baadhee natti tola micayyoo koonarraa fuutee achi baafte si waliin jiraachuun barbaadu jetti soluu micayyoo daa'ima jetti harama hoosifadhu kaamaaltuun doon kennituuf tureeyyu gurgura namicha abbaa qabeenyaa sanitti jennaan fuutee biyyaa baafte amma maal godhinaan jettanatti hidhame ani afaan keenarraa qabadde ijaanuu si arguun fedhu jetti immoo na arguu baatte maal godhu eddare anumatu si fuudhee miti anumaan waliin jiraatte inni waliin jiraachuu edda ka galgala keessa ofumaa fuutee biyyaa baafte lolti sanuu dullaa kana irra bubuus maal taate si arguun barbaadu jetti dhufaa maal godhu eddareeme waliin deemu edda ergite sidhaa obsiitii ta'a egaa dullaa kana irra bubuusa yoo barbaadde odoo fuunii gurgurannee abbaa qabeenyatti birrii nuu fiddi gaabidhuma kanallee onarraa jijjiirte jedhee tanani fuutee biyyaa baafte amma immoo natti yidi ganamaa galgala maal godhinaan jetti anuu si waliin jiraachuudhaaf dadhabe si waliin jiraachuun barbaadu dullaa kanan sirra gadi dhaaba afaanarraa qabaddu maan natti yidi ganamaa galgala anatu biyya ormaatti erge seete ani abbaa qabeenyatti heerumsiisuuf sumatu kaasee biyya ormaatti ergina jedhe
akkamitti jiraatture rabbi jira kadhadhuuf rabbi maallatiiti. Dullaa kana sirra dhaabanaan jedha sanu gaabiin irraa sirraa jijjiirti. Michiyyuu daa'ima kana yoo gurgurattu birriidhaaf jettee hin saalfattu ati ormoo maal siin jedhamu. Caraadhumatu si waliin na jiraachise. Yaa abbaa caaltuu dulloomteeyyu dulluma kanatu gara si wallaalchise. Kan moo micayyoo koo fuudhee biyyaa baasurra maal godhinaan jedha dullaan irra gadi dhaama sanuu. Way caaltuu xiyyan si yaade. Maalla jalaa ta'a itti laata nyaatti laata mucayyoon koo. Humaa miti godhe obsika. Sifan kadhadha waaqayyoomaa. Humaan taatu. Kun abbaan kee ammallee akkuma yeroo san garaa jabaatetti jira kun ammallee waan tokko waan siirifate tokko iyyuu qabu. Meeqa hiriyaa ishii sanitti bilbilee gaafadhu laata yoo irratti bilbilte. Akkasan godha meeqa etan hiriyaa ishii irratti bilbileetu gaafadha malee maal jedheen ta'a jarana sagalee ishee dhabe torbee guutuu kan ta'a. Kaasti. Halloo. Eeggannootiyaa. Jirtaa mee akkamati? Nagaa keetiin akkamimee jirtaa? Intala koo. Micayyoon koo sun sirratti bilbiltee. Maaloo caaltuuti ana yaade sagalee ishee dhabe torbee guute. Dafanii ittiin kennanii miti bilbil. Si bilbiltee beekti maal siin jette ana natti himtu. Sitti himtee? Nagumaa miti. Ishi gannootu yoo sirratti bilbilte mee narratti as bilbilii natti himi ka'a. Ishi gannootu atillee intaluma koodha. Akkuma isheettan silaadha'e. Ishi haadha konaaf jiraadhume. Jiraadhu qalbii qabeettiiti yaa jabduu ta'u. Kun abbaa ishee jalaa hin baasa jedhee tanan biyyaa baasee yaaddoo keessa gale. Maalan gaarii godha biyya ormaatti ana ergee bee. Kun na dhageechifteen beektu sagalee ishee torbee guuttee qalbii dhabeen. Mee haa ta'u kaamee haa ta'u nan kadhadha waaqayyoon nan kadhadha humaan taatu garuu. Humaan taatu miti humaan taatu maal ijoolleen illee achuma jiru ijoollee baay'een achi deemanii. Tole bakka ishi gannoo koo yoo si bilbilte narratti bilbilita. Ishi sin eega. Tole haadha caaltuu sinittani marakkoo tokkoyyuu hin qabu. Ayyan yoo isheen naa bilbilti dafeetan sinitti hima. Ayyaanillee akkuma ammaayyeettan sin jaaladha. Ayyan caaltuunis akkuma obboleettii koodha. Rakkoo tokkoyyuu hin qabu anillee akkuma keessan akka isheen naa bilbiltu barbaaden jira. Homaas immoo hin taatu waaqayyoon kadhadhaafi. Tole ishi sinifan bilbila yeroo isheen naa bilbilte. Tole ishi.